Waa'ee salaata iidaa akkaatan keessa jiru ni beeytanii, salaata iidaa namaaf hin hayyamu. Ulamaa'iin karaa adda addaatiin social media kanaa fi miidiyoota adda addaa hundarrattu fatwaa adda addaa deemaa ture ni dhageessan. Maashaallah, alhamdulillah, ni beeytan, ni dhageessanis. Fatwaa deemaa ture, namni mana fi salaatuu danda'a. Aboo iida yaa iida teenya, akkuma guyyaa soomanaan jennee siin jenna, soomana keenya akkuma keessa jirru si qeeballaa jenne. Soomanni gaafa dura dhufe, iidas akkasuma jennaan, akkuma keessa jirru si qeeballa. Namni tokko akkuma taraawiyaa mana salaatetti salaata iidaa salaatuu ni danda'a waan jiru ee ni danda'a jedhamee fatwaan lafa kaayamee jira. Abdallaa ibnu Abbaas yoo salaanni iidaa imaama wajji isa dabre, mana isa deebi'ee maatii isaa wajji salaata jedhan sahaabaan guddaan kun. Inni nuu ka salaanni jalaa imaama wajji dabre salaate, namni mataan salaata iidaa dhabe maatii fi wajji salaatuu akka danda'u fatwaan akkanaa jira amma. Bifti salaata isaa akkami? Bifti salaata isaa khuxbaa qofa hin qabne, kasaa kamanaa kun khuxbaa qofa hin taasisu. Allahu akbar jee takbiirtaa duraa ni hidhata. Takbiirtaa duraa booda hoggu torba Allahu akbarii jedha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar hoggu torba jee Faatihaa qara'uu seenaa. Suuraa isaa laafte qara'a. Rakaa lamaanii hoggaa lafaa ol ka'e, takbiirtaa lafaa ol ka'iinsaa Allahu akbar jedhan san malee, hoggu Allahu akbar, Allahu akbar je'ee Faatihaa qara'uu seenaa. Suuraa Rabbi isaa laafe san booda qara'a. Khalaas, san booda akkuma nama attayyaa taa'ee salaammatuu salaammataa, salaanni isaa dhumee, khutbaa isan barbaachisu jechuudha.